Ayyee jaallanii fayyaa ta'aa ulfaadhaa eebilaa 15 kan baraa 2026 guyyaa yaadannoo gootota Oromoo baga geessanii baga waliin geenye har'aa eebilli 18 ta'us eebilli jiini guutuun isaatuu guyyaa goototaati. Ammoo guyyaan gootaa guyyaa tokkichas miti inuma beeknaa formaaliitii yaadannoo ittiin guyyaa godhannedha malee. Kanaafuu baga geessan isiniin jedha irra deebi'ee haasaa dheeraallee hin qabu dhugaa dubbachuu fi eebila 15 dheengaddaa yeroo walitti dhufne jaallan mana keessa turanii miseensonni qondaalonnii fi hoogganoonni waraana bilisummaa Oromoo haasaa garaagaraa taasisaa turanii sana walumaanuu caqasaa turre haasaa sanarratti dhaamsi silaa ilma Oromoo intala Oromoo abbaa fi haadhaa Oromoo kan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waan barbaadu beeku waan barbaadu argachuuf ammoo waan silaa barbaachisu hojjechaa jiruuf dhaamsisaan dabarsanii gahaadha. Har'a guddoo keessa deebi'uuf irra deebi'uullee na hin barbaachisu. Kanaaf dheengadda akka gaariitti waliin turre akka gaariitti waliin yaadannoo kana ammoo akkuma mana keessaa kaastanii eeboo darbatamaa jiru kanaa jaarmiyaa kana kanaaf dheengadda akka gaariitti waliin turre akka gaariitti waliin yaadannoo kana ammoo akkuma mana keessaa kaastanii eeboo darbatamaa jiru kanaa eeboo fuuldura sanaa qarataanee waraanuullee dadhabnu ka waraanu qofaa miti waraanuufu irree barbaadaa jinfuu sana warra darbatu warra waraansisu warra irree itti ta'uu taanee jaarmiyaa kana jaarmiyaa abaa'oo oboo keessumaa ammoo abaa'oo oboo parsantii hojii isa guddaa ittiin qabsoo galmaan ga'u qabsoo hidhannoo waraana bilisummaa Oromoo jabeessinaa tinnisna irree itti goonaa sanaa fi nu gidduu deebitanii yoo argamtan bareedaa jennaan affeerraa keessan irraa hirmaachuuf dhufne malee guddoo haasaa dheeraa gochuuf miti. Jaarmiyaan kun jaarmiyaa suuta gara tasgabbii xaliila'uu itituu fi waan barbaadu beekuuf waan barbaadu argachuuf immoo maal akka hojjechuu qabu beeku ta'uu deemutti jiru. Kanaafi sagantaa akkasii qopheessee ammoo waraana isaa qabsaa'ota Oromoo hundumaa warra fedhii bilisummaa qabu bakkaa waliin nu qabu keessatti qoodinni baachaa jiru. Egaa kanuma arguu jirru kanaaf isin gidduu argamuuni nuuf kabajaa ulfinaa kanaafidha isin gidduutti argamna. Hiree tokkodha qabnaa hireen nuti qabnu gabrummaa jalaa ba'uu fi xoofoo bilisummaa sanatti dhiiga keenya qeensinee wareegama nurraa barbaachisu ulfaata. Hayyeegaa kana hundumaa gooneetudha biyya argannaa kabajaa sabaa fi olaantummaa biyyi tokko qabaachuu qabdu hiree silaa murteeffachuu qabnu sana bira ga'uu fi gatiidha nu gaafataa gatii sanadha kafaluu jirra waan ta'eef guyyaa akkasittiin yeroo yaadannu caasaan hedduun jiru kuni haga xurii qeensaallee taatu waa itti gumaachaa jechuudha. Gumaacha sanatu walitti dhufee wal utubee waan barbaannu sana isa xumuraa guduunfaa itti nu godhaa bilisummaa sanatti gara rarraga bilisummaa sanattis nu oofa jechuudha. Kanaafi jaarmiyaan kun akkasiin jabaataa deemuun sabni hin ijaaramne sabni jaallan dheengadda waan hedduu dubbatanii jechuudha. Wanti nu dubbanne dirreerraa afaan tokko dubbannu suni eenyuyyuu haa dubbatu waan waraanni bilisummaa Oromoo keessa jiru ibsaa hiree waan silaa barbaadu akkatti hojjetudha ibsa.
Kanaafi bilisummaa kanatti yeroo deemnu waan biraa hin qabnu, waan lamuma qabnaa isiniin jedhan jaallanillee. Wanni nuti qabnu itti wareegamu yookaan galmaan ga'u sana yoo ta'uu dadhabde gidduu gidduutti mana sagal seenuun gantummaadha jedhan jaallan. Ana miti ka jedhe yookaan nama sana yaadicha qofaa kan nama tokkoo miti, kan jaalsa baay'eef miti. Hunda keenyatti akkas jechuutti jira jechuudha. Wal ijaarree dirree tokko irratti fiingee tokkoon qajeelfama ulee seeraa tokkoon buluuf yeroo inni nu fudhatetu jira. Burjaajii akka bartee ittiin adeemamaa ture sana keessaa of baafne kufaatii Oromoo kufuu qofaa osoo hin taane bakka tokkotti si'a 2, 3, 4 irra deddeebi'anii mucucaachuu sana gufuu tokko ganamaa haga galgalaa si'a meeqatti deddeebi'anii gufachuu sana irraa of baraaruu fi qabsoo akka bartee sana keessatti baxaraanummaaf sirna dhablummaa saamicha hamaa maqaa qabsoo jala dahatanii qabsaa fakkaatanii afaan qabsoo dubbatanii dhiiga xurii lafee fi lubbuu dhala namaa lubbuu ilmaan kichuu kanaan daldalachuu waan barame sana keessaa baanee afaan har'aa kana dubbachuuf wareegama kaffallee ni beeknaa jechuudha. Amma afaan tokko dubbachuun suni eenyuyyuu eessattiyyuu jaarmiyaa barbaade waan barbaade yoo godhe saamicha barbaade yoo gaggeesse jaarmiyaa ABO bakka hin bu'u. Namicha saamu yookaan namicha nama hatu maqaa qabsoon daldalu caalaa ammoo warra akkasittiin goyyome osoo daandiin isaa jiru akka durii miti, quunnamtiin dukkana miti, quunnamtiin addunyaa kanaa har'a haala mijeesse jiru osoo walitti lallabnu warri kenne sun immoo hattuu caaluu jechuudha. Kanaafiyyuu nuti jaarmiyaa kana dhaqabna. Jaarmiyaa kanaan alatti maqaa woboo dhaachuu fi maqaa woboon daldaluun hin danda'amu. Biyya keessattis akkaataatti taliignuu qabna. Uummata keenya waliin jirru, ka waliin battalaa lolaa qabannee wareegama kaffalaa jirru. Kanaafiyyuu jaarmiyaa tokkicha qabnu kanadha nuu jabeessa. Yoo jaarmiyaa sana jabeessuun hin danda'amne dhiisanii taa'uu nuu qabsoodha isiniin jedhanii jechuu jaallan. Afaan tokko kanadha isinitti dubbachuu jirraa. Kanaafiyyuu yeroo yaadannoo goota silaa keessatti lubbuu hin ilaallanne, carraa hin ilaallanne, lubbuu isaa hin mararfanne kenne yoo yaadannu akkuma jaallan sinii dhaaman warra lubbuun jiraachuu osoo dandahanii lubbuun jiraadhaatii tokkummaa Oromoo sharafaa jennaan lubbuun jiraanne tokkummaa Oromoo hin sharafnu jedhanii du'a filatanii. Nummoo har'a teenye lubbuun jiraachuu moo dhabamuu jedhameellee filmaan osoo nuun kennamiini filmaata akkasii keessayyuu daa'ilaamaa akkasii keessa yoo ton seeniin lubbuun jiraanne tokkummaa Oromoo sharafuuni gantummaa hamaa isiniin jedhan jechuu jaallan. Yoo dhaggeeffattaniitu ta'e, yoo dhageessaniitu ta'e, yoo gurratti simseeneera ta'e, sammuun sin qabateera ta'e, kana caalaa wanni isinitti himu hin jiru waraanni bilisummaa Oromoo qondaalli isaaf hooggannisaa jechuudha. Kanaaf akkasitti waliin tarkaanfannaa. Egaa bara dheeraa qabsoo gaggeeffame kana bifa haaraanii Oromoo qabsooman qabsaahuu jira jedhee gabrummaa jara gatii jiruumaa fi du'uun qabsooma fakkaachuu qofaatiin ani qabsaadha ofiin jechuurra du'uu qofaa osoo hin taane ajjeesuu danda'u hiikkaa injifannoo jijjiiruutti ceenee jechuudha. Hiikkaa injifannoo jijjiiruu jechuun injifannoon akkitti hiikamu jira. Fakkeenya tokkoon sinii kaasagaa haaluma yeroon keessa jiru xiinxalaa waan sanaa miti of kalchaa yeroo keessanillee sirnirraa fudhachuu hin fedhu jedheemmoo haasaatti asii achi keessa seene biyyi har'a addunyaa kanarratti jajjaboo jedhaman Iraanii fi Ameerikaanii warra Israa'elii waliin lolli isaan keessa jiran. Ameerikaa fi Israa'el biyyoota gurguddoo teknooloojii meeshaa waraanaa tika odeessa walitti gurwaa hundaan guddoo ta'an Iraaniin yeroo lolani. Injifannoon hiika qaba. Iraaniif injifannoon hiika qaba. Israa'eliif Ameerikaaf injifannoon hiika qaba. Iraaniif injifannoon ammayyuu still a state, a sovereign state jechuudha. Haga ammaatuu jirti. Haga hundumaa irratti roobe absorb gootee dandamattee still functioning as a state injifannoo jechuudha Iraaniif. Injifannoon hiika qabaa inni siniin jedhe kanaaf. Warra Ameerikaa Israa'eliif immoo injifannoo jechuun ayatolaa isaanii ajjeesanii namoota tikaa waraanaa isaanii ajjeesanii niikular paaworii isaanii
dismantle godhanii mootummaa fedhan immoo achi kaahatanii deemuutu injifannoodha. Kanaaf injifannoo yoo diffaayin goone akkaataa ati itti dhaabbattee ilaaltuu fi kallattii irra dhaabbattee ilaaltuu fi waan feetu irratti hundaa'a jechuudha. Injifannoon Iraanii, injifannoo Israa'elii wal bira qabdee yoo hiikte hiikkaan isaa tokko hin ta'u. Isuma amma isinitti hime. Iraaniif haga har'aatu as much as possible waan itti darbatame hunda absorb godhanii aarsaa barbaachisu hunda hanga kafalamuu qabu kafalanii sovereign state ta'anii itti fufuu still middle east keessatti dhiibbaa uumuu danda'uutiin jiraachuun injifannoo isaaniif. Warra Israa'elii Ameerikaaf immoo sana faalla. Mootummaa jijjiiru, nuclear power sana achi balleessu, dhiibbaa isaan achitti uuman balleessu, mootummaa fedhan achi kaahu. Kanaaf injifannoon akkasii. Hankeenyatti yoom fide? Haaluma addunyaatti akkasiifin kana kaasa. Oromoon maraateeraa qawwee kan kaasu maali jedhanii warra nama goyyomsan sana itti ilaalaa jechuufin kana kaasa. Har'a Oromoo qawwee xixiqqaa kana qabannee lolluu miti addunyaan nuclear power walitti darbatuu jira jechuudha. Sadarkaa kana jira lolli. Kanaaf biyyi akkasumattiin biyya taatee kadhatanii dhugaan qaba jedhanii dhugaan ofumaa kottee baasee manatti namaa dhufu hin jiru du'uu nama gaafata. Nuti gaa injifannoo har'aa yoo hiikkannu kaleessa Oromoon Oromoo jedhee of yaamuutu injifannoo hiikkaan injifannoo yaa Oromoo ko. Maqaa hamtuu arrabsoo itti moggaatte ofirraa loluu lolee isa sana jijjiiree ani Oromoodha jedhee of yaamsisuun injifannoo ture kaleessa. Hiikkaan injifannoo sadarkaa qaba. Ati ilma Oromoon tala Oromooti, ati nama akkasii miti, inni kun arrabsoo gadi aantummaa warra si gabroonfatetu sitti moggaase, ati ilma Oromoon tala Oromooti, ati Oromoo biyya Oromiyaa qabda, uummata kaleessa guddaa, sirna gadaa wal bulchaa ture, sirna dimokiraatawaa, aangoo waggaa 8 gadoomni tokko waggaa 8 ka gaafatu afuriin deemu sana wal jijjiiree wal bulchu sana uummata akkasii turte har'a qottuu Harargee gaallaa Wallaggaa maaloo siin jechuun suni lola qorqalbii sirratti taasifamedha. Akkasittiin agabroomte jedhanii uummati immoo kana fudhatee ani Oromoodha jedhee of yaamuun injifannoo ture jechuu kaleessa. Jaallan eengadda waasinitti himani. Har'a waa'ee tokkummaa Oromoo fi ati Oromoodha ati qabsaa'uu qabda jennee dubbachuurra hin jirru injifannoon keenyi sana tareera. Injifannoo akkatti diffaayin gochuu jalqabe waraanni bilisummaa Oromoo sallaaluu qabdanii jechuu. Kanaaf kana kaase malee lola biyya namaa kaasuufi miti. Ammoo lola biyya namaa kaasuunis jaalalli biyya hagamuu yoo du'ani, hagamuu yoo barbadaahani, kabajaa ofii qabatanii du'uu fi haga xumuraatti dura dhaabbachuunis maal akka ta'e Oromoonis baruumatti irra jiraata jechuudha. Uummati Falisxiin haga har'a lafarraa baduutti lakkoofsisa ruubii Oromoo kan hin geenye lola inni keessa dhaabbatu, ibidda inni keessa dhaabbatu beektu jechuudha. Suniifi duuti hin oolu yoomiyyuu taanaan tolammoo kabajaan hin jiraatu. Kabajaa sanaaf immoo duuti haga fedhe iyyuu ta'u we have to absorb as much as possible waan nurratti darbatamu sanaa jechuudha. Kanaaf iyyuu injifannoo jaallan akkitti isinitti himanii waa'ee tokkummaa Oromoo har'a lallabuun oboo biratti qaanii iyyuuti. Nuti har'a irree taane irree sana tiksuu fi irrichi immoo irree isa guduunfaa gabrummaa godhee bilisummaa sana fidutti nu ceesisu ta'uu qaba. Sanarratti qiyyaafachuu qabdanii Oromoon sadarkaan inni injifannoo hiikkatu har'a waan bubuutu ati Oromoodha, ati daangaan biyya kee kana, ati maaloo sanaa miti. Kana bira dabarreerraa siniin jedhanii jechuu jaallan. Waraanni bilisummaa Oromoo bilchina sadarkaa kanaarraa fi injifannoo akkatti hiikkatu sadarkaa kanaarra jira. Injifannoon nurratti har'aa mootummaan abbaa irree biyya kana keessa maqaa Oromoo dhahatee Oromoo akka adda addaatti gaangistara adda addaatti bobbaasee saamaa jiru kun injifannoo akkatti hiikkatu qaba innis. Kaleessa guutummaan guutuun nu balleessee guyyaa 15 ji'a 2 ji'a 3tti nu balleessee nu tohatee maal godhee akkas godheen jechuun injifannoo isaatu nu balleessuutu injifannoo isaa ture. Har'a gadi bu'eera sadarkaa sanarra hin jiru. Isteetii dikee gochaa jirtu akkaataatti eegani mootummaan caasaan mootummaalee hedduun fankishin gochuu dadhabuurraa unofficially waan ijaaramu hedduu dhaga'uuma jirtantu jira jechuudha. Injifannoo sadarkaa sanatti of tiksuu, naannoo tiksuu, hoogganoota tiksuu, warra achi keessatti loyaal ta'an tiksuu injifannoo jechuun mootummaaf sana ta'eera. Har'a injifannoon mootummaa kanaaf dhokatanii lafa tokko gahanii kunoo lafti nagaadha as geenyee deebine achi geenyee deebine biqiltuu akkasii jala dhaabbannee suuraa kaanee deebineetu injifannoodha mootummaaf. Waraana bilisummaa Oromoof immoo akkas miti har'a.
dandamachuu jiraachuu isa kana miti jechuudha. Sana dabarreerra. Kanaafi jaarmiyaan of ijaare, wal ijaare, sabni ijaarame, injifannoon isaatu yeroo irraa yerootti jijjiiramaa, hiikkaan isaatu jijjiiramaa akka deemu kanaan arguu jirtanii. Egaa yaadannoon nu goonu kuni kaanii agartanii yookaan xurree isaanii irratti osoo as achi hin goriin waan isaan kaleessa wareegamanii fi galmaan gahuuf warra hojjetee galma gahuu fi milkaa'uu sana keessatti qooda qabu ta'u yookaan ammoo xurree sanarraa otoo maqiini hiree isaaniif dhufte sana yoo nuu dhufte osoo hin sodaatiin hin mamiin hiree sana fudhachuu wareegama sana kafaluu riqicha sana ta'u kanarraa kan hafe kan kanaan ala yaa'u hundisaa gantummaa akkuma jaallan jedhani anillee gajjabeessee sanum dabalaa jechuudha. Yaadannoon keenya akkas ta'uu qaba. Jinfuu qabnee irree sinitti taanee darbannee waraantanii hulluuqxanii akka seentan immoo duubaan si waliin jirra waan qabnuuni. Hundi qawwee qabateen dhukaasu, hundi eeboo sanan darbatu jettan immoo eeyyeen bakka jirtan hundumaatti kunoo bifa mul'ataa ta'een, bifa dhoksaa hin qabne, bifa irra dibii hin qabne mul'ataa ta'een waraana bilisummaa Oromoof kunoo waan hangasii akkasitti jaarmiyaan akkasiin of ijaare godina gamtaa gurmuutiin akkasiin of qindeesse gumaachee jettanii hanna hin qabne, dhoksaa hin qabne akkasittiin accountability ifaa ta'eetiin waan nu gumaachitanis inni kunis ulfaadhaa hanna kaleessa jibbine sana akkaataa itti dhoksaa gola keessa deemanii maqaa qabsoon daldalanii dhiiga maqaa dhahataa lafee maqaa dhahataa lubbuu maqaa dhahataa qabsoo Oromoo irratti hin jiree silmii ta'anii jiraatan sana kuttanii nurraa gatta waan ta'eef kan hafes yoo jiraate eebbi keessanuu eebba sana keessatti warra gaangiriinii ta'e nurraa kaasi yaa rabbi jettan haqa sanaan deemna warri akkasii yoo jiraate illee hin jiraatu jechuudha. Ayyaanni Oromoo san baatu dhiigni har'a ji'oota kana hundumaa yaadataa jirru ayyaanni goototaa ekeraan gootota keenyaa isaan hin baatu. Kanaaf haasahaanii waluma jajjabeessuu fi waliin jirra. Keessummaa jettanii kabajjanii nu yaamtanii hafuu hin dandeenyu. Lola kamuu haalli kamuu yoo jiraate jechuumaaf dhufne malee hojiin keenya lafarratti hojjenna. Amajji tokko yaadattuu waliin dabarsinee waan hedduu jennee namni hedduun qodaa keessaa bahee iyye. Garuu gaalichi akkuma gaafa amajji jedhee ammas irra deebi'een jedha. Hojii isaatti fufee injifannoodhaan walitti deebi'ee dhufee har'a waan gochuu qabdan kana gochuuf xiiqiidhaan walitti dache. Inni gaafas qodaa keessaa bahee otoo maqaan dhahamiin otoo yaamamiini abbaan of beekaaf o'owwaate suni meerra eessa gahe homaan goone kanaan nama caallaa jechuudha. Jaarmiyaan kun kanaan nama caala. Jaarmiyaan abaa'oo huboo biyya alaa kanaan nama caala. Hojii hojjeta lafarratti. Qilleensa irratti yoo namni waa odeessu lafarratti maal gochuu dandahaa jedhii gaafu. Isa sana kan barbaachisu. Qilleensuma odeessa taanaan deebiitti hin kennin. Innuu ofiisaa du'a. Ofii dikee godhaa jechuu akka steetii Itoophiyaa. Itti dhiyaanneerra jaallan. Itti dhiyaanneerra. Akka itti dhiyaanne immoo hiikkaa injifannoo keenyarraa hubachuu dandeessu. Injifannoon garuu lola injifachuu fi waraana moohachuun immoo gargari jechuudha. Being victorious in a battle and winning a war garaagarummaa guddaa qaba. Injifannoon amma jennu kun yoo tiksinee moo'icha waraanaa sana dandamachuu sanarra dabarree injifannoo sana dandamannaa ittiin amma dhufaa turre kana irra dabarree moo'annaa waraanicha guduunfuutti deemuuf immoo waan hojjetamu nuuf jiraa jechuudha. Overnight roomin ijaaramne garuu overnight kufuu dandeessi ta'a. Kanaaf biyya akkitti ijaarratan akkasi. Injifannoon amma hiikkaasaa himaa jirru kuni mucucaateen harkaa bahee moo'icha waraana sana guduunfuu nu hanqisuu danda'a waan ta'eef hojiin keenya ammayyuu guddaa fagoo. Hin mugiinaa, hin rafiinaa, daandii irra dhaabbatiinaa. Waan guyyaarraa guyyaatti hojii manaa nutti kennani. Gaangistara ijaaranii ebeluun akkas jedhee sirbee deebii kennuufii qabnaa. None of our business sana miti. Nuti waan kana iddoo tokkotti qabee fuudhee qodaa tokko keessa kaa'ee balbalatti cufu gabrummaa sana guduunfuutti, bilisummaa sana sabaaf fiduutti, mootummaa uummataaf ta'u ijaarrachuutti, biyya sabaaf taatu, Oromiyaaf taatu, Oromoof taatu Oromiyaa ijaarrachuu irratti hojjechuu jirra waan ta'eef waan namni hojii manaa nu kennee karaarra dhaabbatee akka daandiirra dhaabbannee silaa gaara yaabbachuu qabnu mudhii geenye yookaan jala dhaabbannee
akka boonyu nu taasisan sanaaf deebiin kenninaa jechuudha. Warri sana godhu hiikkaa injifannoo akkaataatti hiikkatutu haalli jalaa babbade hedduu jira sana gochuu jira. Nuni achi hin jirru xumurachuu deemuu jirra. Kanaaf injifannoon nama harkaa ba'uu danda'a. Lola har'a injifachuu dandeessa, diinnis injifachuu danda'a. Lolli yookaan baatiliin yeroo walitti dhuftee walloltuu injifatamuu dandeessu suni waraana xumure jechuu miti. Waraana moo'achuutti deemuun nu jira jechuudha. Winning victory garaagarummaa guddaa qaba. Amma victory hedduu galmeessuu jirra. But we have to win the war. Lolicha injifachuu, lolicha moo'achuutu nurra jira jechuudha. Lola gaafa moone gabrummaatti xumura goonee jechuudha. Kanaaf ammayyuu nu hafa. Keessoo keenyatti wanti hojjenne jaarmiyaa tasgabbeessuu, xaleelessuu, itichuu fi nagaa gochuu. Accountable jaarmiyaa ta'e wal dhaga'u wal jala yaa'u waraana wal dhaga'u wal jala yaa'u uummata isaa waliin caaseffama walitti tolfatee hojjetu tolfachuun wareegama guddaa nu gaafate suniyyuu. Amma erga isa calalannee isaaniif nuyi jechuurra erga geenye keessoon keenya xaliila amma immoo isaaniif nuyi gidduu lola jiru jira jechuudha. Suni moo'icha isarraa xumura lolicha guduunfaa itti gochuu ta'uutu irra jiraata waan ta'eef ammayyuu wanti nu hafu guddaa hojii jabeessaa lafarratti hojjedha. Nan gabaabsa jedheen na harkaa futta'e na of galchaa hansiniin jedhaa fayyaa ta'a horaa bulaa deebanaa. Injifannoon uummata Oromoofi.